Sijjamar abbaa keenya immoo obboleessa kiyya immoo maaloo kodhaan kan mana isaa bulu. Maal maal akkamitti yaadda sijjamar hordoftoota keenya akkam jirtan nagaa keessanii nagaa galata rabbii hani nagaa godha isinillee bakka jirtanitti nagaan keessanii yaa baay'atu. Egaa daawwattoota fi hordoftoota keenya Eeni ani jaalatanis jibbitanis bakka hojjaatan jira malee mana raajuu miti. Yamir mana raajuu warra beektanii jirtanii kun mana raajuu miti mana bakka ani hojjedhudha. Guyyaa guyyaa nan hojjedha minyoota illee taatee ani illee taane duraan mucoota akka bira taa'aa turre amma immoo mana kiraa kireeffannee jirra mana kiraa jiraachaa jira malee mana raajuu hin jiru. Mana raajuu akkamitti bulla? Eessa bulla mee? Mana isaa bulla? Dhiira bira bulla? Akkamitti yaaddaniitu akkana jechaa jirtan? Inde in jenne malee mee amma kana mee nu gowwaa fi horii miti miti jechuun kana hunda kana haasa'u waa biraaf osoo hin taane maaliif seetanii warri tokko tokko ni jirtan warra gara keessaatiin akkamitti gaaddisee minyootillee taatee akkamitti mana raajuu teessan akkamitti achi maal gootan maal maal warra jirtan jirtan an dhugaa rabbis ni jedha bakka hojjaan jiran illee ta'ee minyootillee taatee hundi lamaan keenyaayyuu bakka hojjaa jirra malee raajuu bira hin jirru jechuudha. Garuu guyyaa guyyaa ni hojjenna. Gara sa'aatii 9:30 sa'aatii 8 fi akkanatti ni baana hojjedha jechuudha. Baanee gaafa tokko tokko raajuu bira deemnee bakka hojjennes biratti gadhiisna. Mee baaltuyyuu baasnee nu uffata normaaliidhaan nu agartanii jirtanii osoo achi waan ollee bulluti ta'e akkasillee ta'uu danda'a. Sanas ta'e kanas ta'e immoo baaltuudha miti. Achi ni jiraachaa jirra jechuu miti. Garuu guyyaa guyyaa ni deemna. Maaliif warri keessan keessaan akkamitti isin achi buluu dandeessan akkamitti achi teessan maal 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 warra jettantu jira waan ta'eef jechuudha. Na garuu galatoomaa yemir nama akkanatti nama gorsuu keessaan illee bilbilee warra gaaddisee akkas hin ta'in of eegee wanta akkanaa kun gaarii miti gaaf tokko si qoccaa akkas hin godhin maal maal warra naan jettan dhugaa rabbi galatoomaa. Bexaam naa galatoomaa garuu immoo osoo homaa isin hin galin osoo homaa hin hubatin osoo hin hubatin qubaan gubatin namti kan jedhu Oromoon kanaafuu osoo waan takka hin hubatin yookiin gaafattanillee ani deebiin kiyya sirrii isinii ta'uu baatee nama arrabsitanii gaarii ture garuu lafa kaataniiti gaaddisee ati baalageedha ati midreeshi akkamitti akkana goota minyootillee taanaan ati sanuma akkamitti dhiira bira jiraattanii akkamitti dhiira biratti sijjamar abbaa keenya immoo obboleessa kiyya immoo maaloo kodhaan kan mana isaa bulu. Maal maal akkamitti yaadda sijjamar iyyuu taanaan inde nama amma kana ofirratti jazba'ee isinitti fakkaadhaan anis ta'ee minyootis taatee jechuudha. Kanaafuu warra akkasitti yaaddan akkasitti yaadin asin jechuu barbaadetan. Ani ammas biratti waa biraa dabbachuu osoo hin taane dhugaa jirtu isiniif himuudhaaf guyyaa guyyaa ni dalaganna galgala galgala gara mana keenyatti galla galgalaan sana duratti sa'a 9 fi 8 fi 10 gidduutti immoo mana raajuu ni deemna. Kana dhugaan jirtu kana malee achi hin bulu. Sijjamar akkamitti yaaddan? Hindi akkamitti ani mana dhiiraa bula sijjamar nama takkaa argee hin beeknetti akkamitti miti bulu miti achi keessatti turu sa'aatii 2 3 turru daqiiqaa 30 40 turru sanattuyyuu na cinqaatin jira. Keessa nama garuu kan beeku rabbii qofadha malee namni miti. Kanaafuu akkasitti yaadina isin jechuu barbaadetanii malee waan akkasii kun hin jiru. Akkamitti mana namaa bullaa sijjamar mana kana mana dhiiraa immoo sijjamar mana dubartiin hin jirre akkamitti bullama ነውር ነው። እና ቤተሰብ ለሁሉም ነገር እንደዚህ በውስጥም ደውላችሁ በተለያየ መንገድ በኦንላይን መክሩን ሁለታችንም ለምትመክሩን በጣም እናመሰግናለን። ክበሩልን። በአሁን ጊዜ ምን አገባኝነትን በሚያልፍ ነው እንጂ እንዴት እንደዚህ ታደርጋላችሁ፣ ለምን እንደዚህ ሆናችሁ ብሎ ሰውን ጠይቆ ሰውን የሚመክር ሰው የለም። እናንተን በጣም ነው የምናመሰግነው። ሰው ደግሞ ለምትሳደቡትም ከሆነ ደግሞ ለእኛ አስባችሁ እና በእኛ ተበሳትሳችሁ እንዴት እንደዚህ እያደረጋሉ በሚለው ነው እንጂ ክፋት አስባችሁ እንዳልሆነ ይገባኛል። ስለዚህ ደግሞ እናንተም ደግሞ አንድ ነገርን ከማስታወል እና ከመጠየቅ በፊት ዝም ብሎ ከመሳደብ ጠይቆ እንዴት እንደዚህ ሆነ እንደዚህ ላይ ነው አይ እንደዚህ ቢሆንም ደግሞ እንደዚህ ባይሆን ጥሩ ነበረ ብሎ መናገር እንዳለ የሆነ ዝም ብሎ መሳደብ ጥሩ አይደለም ብዬ ነው የማስበው እና እንደዛ እላችኋለሁ። እና daawwataaf hordoftoota keenya harmeen kollee hanga amma bilbilan akkasaatti hin jirtu. Hundaafuu nan eegaa obsaan eeguu wayyaa yookiin ta'uu baannaan immoo bakka minyoot illee galchuu hin danda'u yookiin duraan akkuma isin jettanii commentii irratti waan na barreessitan hundumtuu sirriidha. Maaliif hojjettanii osoo amma minyoot qabadhee deemee harmeen tiyyi sammuu ishee keessa kan jiru waan kanaan dura namni isheedhaan jedhe sana gatii jiruu fi waan ishiin na gorsitee mucaa kana wajjin mucaa wajjin walii galanii akkasitti akka waan wal na barsiisanii sobanii prankii jedhanii ana bira akka dhiyaatu gootee achiin booda ishiin keessaa sobdee ana fakkaattee isas fakkaattee jirtutti fakkaataa jira amma harmi kan kotti jechuudha akka yaadaa jirutti akka nu hubachaa jirutti jechuudha. Garuu dubbiin akkasii miti mucoon ofiifuu waan addaas itti ta'e inni akkas jedhee dhukaanuma dhugaatan ishii jaaladhaa ji'a 7f maal maal ishii jala deemaan ture ishiin garuu nan beektu maal maal gizee jedhu sana ishiin amma. Amma hubatte, amma galeef. Garuu duraan prankiidhaaf akkana goonaa jedhee natti dhiyaate jetteet yamir boorchee natti himachaa turte. Innaa immoo akkan argaa jirutti sijjammara akkasii miti, ishiin akkasii yaaddee miti. Na garuu nama hin beekne wajjin immoo itti himeen jira. Nama akkanumatti inni hin jennu maazariin achi waan taane dhageessa jechuun nu dhiistu. Maaliifuu beektees kanaan duras immoo waa baay'ee agartee, maaliifuu jechi namni jedheen saniin kan kee maazariin baay'ee tokkotti gadditee bexaam itti xamaddee qabdee jirti. Namtichi sunillee waa baay'ee ishii godhee jira. Ammas immoo wanti sun akka hin uumamne waliin jennee wal amansiisnee jira. Kana dogongorri ishii minyooti mucaa kana wajjin prankiin irratti gochuu hin qabanii turan. Maaliifuu harmeen tiyya prank dheettee hin fudhatu gonkumaayyuu taanaan, kanaan dura wal beeku kan ba'an wajjaadhaaf osoo hin taane kanumaaf jetteeti jala murattee jirti jechuudha. Anattis ta'ee minyootittis ta'ee jala murtee kana ol keessee jirti. Isa balleessite malee minyootu waa biraa waa balleessitu tokkollee hin jiru. Osoo amma fakkeenyaaf kaameraan duuba ta'ee normal ilma prankii osoo naa godhee wal barra jedhee adii ture, rakkoon qabu. Anis manatti wal deebi'a, eessatti na argire, maal harmeen tiyya eessatti agartire? Garuu kana viidiyoon namichi ammaayyuu taanaan namichi maraataan sun kan of wallaalee ofiyyuu wallaalee nama wallaalchisu sun jechuudha. Dhufee waan hin taane itti dabalee, sijjammannu waan fuudhuuf wal fuudhuu maal maal oom dubban, inni garuu itti daddabalee eheen dhuguma sin jaaladhaa maal maal jedhee haasaan ture raajuun. Anillee waan ani milkeessuuf deemu sun waan jiruuf minyoota wajjinillee walitti gizee mari'annu sanallee isinillee dhageessanii jirtanii, isinillee beeksisee jira. Maaliif dirqama beekuu qabdan jedhetanii, booda irratti immoo akkamitti akkana jettee jechuu dandeessan jedhetanii. Innaa isarratti illee daddabaleeti mucoon jaalatteeni mucaan akkana ta'ee asiin ba'anii achiin ba'anii waa meeqa itti daddabalee babbareessee mimmi'eessee harmee tiyyatti himee, harmee tiyya sammuu ishii marrazee hanga ishiin of wallaaltu godhe namichi maraataa sunu jechuudha. Isa namni isa danda'u hin jiru, rabbiin nuti nurraa buqqise malee isa nu buqqisuu hin dandeenyu jechuudha. Harmeen tiyyalee waan taate hin beeku, namni biraa hin jiru ta'ee ani namichuma kana maaliif akka inni itti hin beeku, ani akka hin fakkaatutti waan inni ishiin ajajuuf ni ajajamaaf ta'ee ana hundatti ajajamaa hin jiru, jallaa deemu kan ishiin jettee dhisee waa biraa godhe. Harmeen nuti tiyyayyuu isa waan akka feete hin beeku ani. Hundaafuu garuu namichis maraataan kuni isatti itti daddabalee harmee tiyya akka irratti akka hartu godhe. Ani silaa akka kiyyatti ofii kiyyaa tasgabbaa'eetan haala ishiidhaan galutti itti hime yaadee ture. Itoo ani itti hin himin namichi kun deemee itti hime, wanti kun dhalatee jira. Homaa gochuun hin danda'amu, carraa dheeritan yaada. Kanaafuu hundaafuu daawwattaa fi hordoftoota keenya, anaa fi minyoot mana raajuu hin bullullee hin lollullee, hojjaa keenya ollaa dhugaa rabbii sijjamar siniif osoo hin taane ofii kiyyumaaf jechuudha. Akkamitti dhiira bira deema, akkamitti achi bulaa sijjamar sana anillee taa'ee minyootillee taate. Kanaafuu አንሌ ና አመኑ ባተኒ ሲጀመር እኔ የአዳም ዘርና የሔዋን ዘር የተባለ ሰው አያምነኝምም፣ ምንም አይሆንልኝምም። ራሱ ለምን እንደሆነ ብቻ ፈጣሪ ይወቅ። ለሁሉም ነገር ግን እኔንም የማታምኑ ከሆነ ምኞትን ልታምኑ ይገባል ብዬ አስባለሁ። ምክንያቱም እዛ እንደማናድርና ስራ እየሰራን ወደ ቤታችን እንደምንገባ፣ አንዳንድ ጊዜ ደግሞ ራጁ ጋር ሄደን ያው እናንተ ጋር ነው ስጀምር፣ ስንሄድ ደግሞ ካሜራ ነው የምናስቀምጠው። ከካሜራ ጀርባ እንደዚህ ረዥም ሰዓት አንቀመጥም። ያን ሰርቼ የምወጣበት ቀን ነው የሚበዛው። ለምን ይሄ ነገር ይሄ እኮ አይደለም በአሁን ጊዜ ammaa kana miti, ጊዜ ammaa kana ጊዜ durii sanaayyuu obboleessa ofiiyyuu amanuun hin danda'amu. Obboleessa firaa ilmoo adaadaa ilmoo maalii kanuyyuu hin amanamu ጊዜ ammaa አይደለም። ማንንም የማላውቀው ድንገት መንገድ ላይ ተገናኝተን እንደዚህ የምናወራ ሰው አይደለም፣ የገዛ ወንድሜን ራሱ አላምንም እኔ፣ ወደዳችሁም ጠላችሁ ማለት ነው። ይሄም ማንም ሰው የሚያደርግ ነገር ነው። ስለዚህ የወንድ ቤት እኛ አናድርም፣ አንውልም። ትንሽ ደቂቃዎችና ሰዓቶችን ልንቆይ እንችላለን እንጂ ሌላ ነገር ታሪክ የለም። ሁለተኛ ደግሞ እኔ ከራጁ ላይ የምወስደውን ብርም ሆነ የፈለገ ነገር ብወስድ እኔ ለራሴ የምጠቅምልኝ ነገር የለም። የማደርገውን እኔ ራሱ ነው የማውቀው እንጂ እኔ ይሄን ያህል አጥቼ አይደለም። ጤነኛ ነኝ፣ ወጣት ነኝ፣ ሰርቼ የማገኝ ሰው ነኝ። እኔም እንኳን ምኞትም ሆነች ማለት ነው። ስለዚህ እኔ ከሱ ላይ የምወስደውን ብር ለራሴ ልበላበት፣ ልጠጣበት፣ የሆነ ነገር ልገዛበት አይደለም፣ ሊጠቅመኝ አይደለም። የማደርገውን እሱ ብቻ አሁን ላይ ፈጣሪ ፈቅዶ እኔ ማዘርና እኛ ከተታረቅና ከገባ መጀመሪያ እኔ ገብቼ ማዘርን እንደምንም ማስማምቼ የፈለገች ነገር ታደርገኝ፣ ምኞትን ደግሞ ለማስገባት ሞክራለሁ እንጂ መጀመሪያ ሁለታችንም ምንና ምኞት ተያይዘን መግባት አለብን ብዬ አላስብም። Akkasumallee hin yaadu, akkuma isin jettanii dubbiin ishirratti damaddamamaa jira gatii ta'eef ishii fudhadhee hin galu, akkuma ta'e ta'ee ishiidha boota akkuma amma kireeffannee jiraachaa jirru achumatti jiraatti, waan ishii irratti gizeedhaaf wal qarqaarra. ከዛ booda ani harmeetiyye noo naa amanamte oo naa sarmite. Nan ittan himaa nan naasradda'anii garuu hamma baxaam itti aartee jirti xiqqoo amma tasgabbaatutti amma xiqqoo waan hundumtuu taragaagga'utti xiqqoo fuuldura dhaabbachuu hin qabu. Garuu xiqqashuma ishee yoo tasgabbaa'ufteen booda deemeetan waan hundaayyuu sirreessa. Akkuma isin jettanii ilmoon haadha ofii irraa fagaattee jiraachuun hin danda'amu. Haati immoo ilmoo ishii humaayyuu hin gootu. Yoo dheeratee dheeratee waa tokko yoo na dhooftedha waa tokko yoo na gootedha gizee sana immoo tasa bakka hin taane na dhooftee amma harmeen tiyyas booda gadditu ani irraa fagaadhee xiqqoo gizee gizeedhaaf amma dubbiin taragaagga'utti namtichi sunis mana sanii sobee malee waan dubbiin taragaaggaatu illee tokko illee hin jiru. Hundumaafuu garuu sanas ta'e kanas ta'e harmee tiyyatti deebi'uun kiyya dirqama si jammara jechuudha. Ganaan kanaan dura kanan dabarse dabarsuu hin barbaadu gonkumiyyuu taanaan. As biratti garuu ammas taanaan sanas ta'e kanas ta'e immoo waan birrii waan maallaqaa irraa fudhadhu maal maal fidi maal maal kanan jedhu of kiyyatti nyaachuu itti dhuguuf osoo hin taane waan godhuu yaadeetu jira jechuudha. Lammataa immoo haadha manaa isaallee waanan baruu qabu qaba. Dhugaa rabbii ammas taanaan immoo ishii baruun barbaada. Asumaan immoo yamir faayyoo eeyyuwaa faayyoo dhugaa rabbii kana isaan dura amma fakkeenyaaf isoo bilbila kee yuutuuba kee jala godhatte dasna'eedha. Si haasa'uu barbaada waa baay'ee si gaafachuun barbaada waa biraa miti ani haadha manaa kee ni abbaa warraa kee ni feeta taanaan ani waan isa jamarii irraa guddaa hin qabu ani isa hin fedhu dhugaa sin jechaa jira. Garuu immoo dubbii kana annoo jechuudhaaf akkamitti haadha manaa osoo qabu ilmoo qabu ana akkanaa jechuu barbaade miidiyaa hordofuu akka akkana hordofu mee namni miidiyaa miti ana namni miidiyaa hin hordofne kan waggaa afuriitu daa'imti waggaa afuriitu miidiyaa ni hordofti gizee ammaa kana jechuudha. Gizee ammaa kana gizee durii sun tana gizee ammaa kana kanaafuu akkan akkamitti doofaa na godhee na yaadeeti miidiyaa hin hordoftu jedhee haadha manaa hin qabu ilmoo hin qabu naan jedhe ishii mee miidiyaa irratti kan baase kun ilmoo isaa miti haadha manaa isaa miti osoo hin jedhee nama biraallee ni dhageessedhee hin yaadne kun maal tuffiidha maal fiddidha mitire kana kanatu hin liqii naa qabee onnechaa jira garuu immoo si hojii wal baruun barbaada ammas taanaanii waa baay'ee waan si gaafadhuu fi waan wal mari'annutu jira sanas ta'e kanas ta'e abbaa warraa kee ni feetanii jaalatta taanaan rabbiin immoo sin araarsa jedhetan walitti sin deebisa jedhetan abdii qaba maaliif hojjettan hilmoo walirraa qabdanii siif osoo hin taane hilmoo keetiif jecha immoo dirqama walitti deebi'uun jedhetan yaada akka kootti jechuudha. Akka inni haalli inni jiru kanaan immoo garuu gaarii miti. Mee haala isaa ni jijjiira yoo ta'es obboleessa keenya ni gorsina ni sirreessina jedhetan. Garuu hamman tanatti garuu eenyummaa namaatiif namummaa namaa akka baruu barbaada malee waa biraa miti. Kanaafuu waa biraatti fudhatiin gaaddiseen isa jaalattee jala deemti jettee yaadda taanaan dogongora kun. Ani gonkumaayyuu haadha nama ilmoo qabuu fi abbaa warraa qabu maal naa godha anaaf. Anas boruu urgoo ilmoo qabaadhee nagatee deemaa miti. Kanas immoo hiriyaa anaaf ta'u immoo hin dhabu waan sijjammariyyuu rabbi galanni isaa ga'u. Kanaafuu inni kan akkana jedhe kaameraa duubaan waa baay'ee naan jedhe jaalattillee jibbitee ani walitti sin naquuf osoo hin taane duraanuu wal loltanii jirtanii garuu dhugaa jirtu beekidhaaf malee waa biraaf miti. Innaa rabbi ilmoo keetirra si haa jiraachisu tasgabbaa'ii homaa hin dhagaa sitti hin dhaga'amin hin naarini ani gaaddisin isa fedhe osoo hin taane waan adda addaa waan sirreessutu jira. Si wajjin immoo otoo wal qunnamnee akaalidhaan wal argine wal dubbisnee na gammachiisa. Akka inni jedhutti sin dhiistu yoo si agarte maaloo taate maraattedha maal maal waa baay'ee haasaa jira isa achuma dhiistiiti. Itoo anaaf si wal arginee walitti dubbannee na gammadaa jechuudha. Sin jedha harmee tiyya immoo hundaafuu dhiifama naa godhi. Kana immoo anis dubartii waan ta'eef waan kana keessa seenuu barbaade. Inni akkamitti akka nu yaadeet nu tuffatee akkamitti waan akkanaa kana narratti yaada kan jedhu sana na aarse. Eeni inni sijjamar dubartii jala deemaa bahee umurii isaa guutuu akkanuma jedhameen jira dhaga'een jiraan waan hunda na qaqqabee jira. Miidiyaa qofa osoo hin taane nama baay'ee keessaa naa bilbilee naaf himaa jira. Ammas taanaan garuu bilbila ishii namni beektan osoo naaf kennitanii nan gammada sin jedha. Hanga dhuma sagantaa kiyyaa waan na wajjin turtaniif galatoomadhaan nagaan naa tura.